Ijoollee obboleettan koo nyaata guyyaa har'a qopheessu. Kana jechuun isinitti agarsiisa. Nyaata guyyaa har'a qopheessu. Nyaata Arabootaaf ta'u jechuudha. Isiniin jedha waan ofii koo. Ijoollee mana madaaliin deemnaachuu salaam naachuu wayi. Akkam naaf jirtu. Nyaata guyyaa har'aan qopheessu. Nyaata kanadha jechuudha. Kottan isaa wajjin qopheessina isiniin jedha. Innis kinoo fudhadhee jira. Argitanii kuni koriidariidha. Koriidarii jechuun maqaa isaa hin beektu jedhee yaada bilaala jechuudha. Asitti walitti naannaqaqa. Kun immoo black seedii qaaraa ishee gurraatti jedhan sana jechuudha. Black seed sound black pepper jedhama miti ijoollee. Fresh dha. Guutuu fresh dha. Gargaara isiniin jenna. Kun immoo turmeric dha. Waan irdii beektu jedhee yaada. Irdii isa biyya keenyaa jechuudha. Irdiin biyya isaanii ilaalame akkatti inni bareedu. Irdii isa biyya keenyaa. Irdii isa biyya madaami ilaalame akkatti inni bareedu jechuudha. Kun immoo qaaraadha. Qaaraa. Qaaraa beektu kun barbareedha. Isiniin jedha. Kun immoo jechuudha qullubbii gaarulles isa jedhamu jechuudha. Akkanan godha kaakinoo isiniin jedha. Edda akkas goonee waliin makna. Miis waliin goona jechuudha. Miis jedhama miti yeroo waliin makuun ijoollee. Nu gargaara kamaan nu gargaartan maal ta'amaan yookiin akkasitti miti kan qopheeffamu jedha yookiin immoo akkasuma jedha callistaniin taa'inaas niin jedha. Bashannantu ijoollee mana madaamii akkatti hojjettanii birrii 4,500 nyaatinaati. Hojiin beennu dhaatiin biiroo taa'ama. Dallaalli sinaa dabadhaba. Asuftanii hin beenna. Yes madam jettanii dhuftanii biirootti teessanii dhokattanii maal gootu? Biiroo rakkisaadha buloottan kun. Kinoo amma immoo shunkurtiin qophaa'ee jira jechuudha. Kottaa. Bolottan kun qophaa'ee jira. Bichaata jira jechuudha shunkurtii.
faasigaa ga'eemoo muraata shigeemoo taane ganna yeroo hundi faasigaadha. Hullee faasigaan alabaa qaba. Bareedu malkiisa. Tola obboloota koo sa'aatiin ruuzii ga'ee jira. Sa'aatiin ruuziidhaa ga'ee jira. Kottaa. Ruuzii bishaan isaa keessa fixachiisuudhaaf asitti deebifnaa jechuudha. Asitti deebifnee xiqqootti qadaadna bishaan isaa keessaa fudhata. Kun immoo shunkurtii kan akkasitti xabbatnee yeroo eesh abiyaat faana hin bareedassiniin jedha. Kanadha. Shortcut. Yoo jabaadhu as aduu nuuf ta'ee jira shaakalli irra jirta jabaadhu maal jedhattani jabaadhu jedha barreessa nuuf ta'eera moo laayif godha lakki bee nurraa kaasii sidii hojjechaan jirtu hojiin keessa kanaa miti yoo jettanis moo natti hima kanaan achi zim jettanii jechuudha ilaaltanii warri zim jettan wallaahi ani kana maqaama oromooti isinii waamu kanama
manuma jedhu wallaale jarri yoo ishee illaa gochaa jiru ko sin maal fakkakas garaa jabaata simu Abba sina dilatu shukrutiin duraan xabbase kinooti jechuudha kunillee qopheeffamee kinooti kunis kinoo shorbaan kees ga'ee jira sa'aatii tokko ta'ee jira sa'aatiin jechuudha kinoo ijoollee maala sinin jedhee kana caala sinumtutti yaa'a malee waan jettan jedhaati